Wa'lam beeki anna al-ummata law ijtama'at ummanni tokko osoo walitti qabamte bahaa hanga dhiyaa kaabaa hanga kibbaa addunyaan guutuun osoo walitti qabamte maal irratti alaa an yanfa'uuka bishay'in wayii sii goonaa ja'anii aboo abaluu kanaaf waa goona abaluun kun godda'ame akkana godhuufii qabna maarree goonaaf ja'anii waliyyuu sii qabaman sadarkaa takka si ol kaasna ja'anii takkaa waliyyuu sii qabaman lam yanfa'uuka waa takka sii godhuu hin danda'an waa takka sii godhuu hin danda'anii beeki waan rabbiin dur sii katabe yoo taate malee yoo wayii si goona jaanii walis sii qabamanis aboo gurbaa kana soquu qabna ganda kanaanii so'inaa kaa maal tatteessanii eegan waliyyuu sii qabaman abaluu kana dukkaana isaa kana dhabamsiisuu qabnaa jaanii yoo sii lafaa kaan abaluu kana sadarkaarra jirtu kanarraa gabbuusuu qabnaa maal abbaa isaa sii godhaa jaanii yoo walis sii qabaman eenyu addunyaan guutuu beeki waa takka si godhuu hin danda'anii waan rabbiin dur sirra katabe yoo taate malee jirtu jechuudha. Kanaafuu abaluun kun dhiiroo waa naa godhu jettee isa bira gaariif godhu abaluun kun na arkee naa jaalatu jettee isa biratti nama ibaadaa if godhu takka sin fayyaddu wanni tanaan if darartuuf takka hin jirtu jechuudha. Waan rabbiin dur sii katabe san qofaan sii godha namni yoo waa sii godhallee. Kanaafuu rahaa godhi jechuudha. Nama dhiyaachuuf hin cinqin. Nama bira gaarii ta'uuf hin cinqin. Nama bira beekamaa ta'uuf hin cinqin. Nama bira fudhatama argachuuf hin cinqin. Gaarii gaariif hin fakkeessin. Gaarii yoo taate gaarii ta'e. Nama amma ija babaastee waarraan hawwiniidha gabaabdutti muri bakka hawwii namarraa qabdu muri guututti. Fatanaan bakka cufa jirti. Fatanaan mana cufa jirti. Fatanaan nama hunda bira jirti. Yeroo fatanaa ati keessa jirtu laalte si qofa akka jirtu si fakkaatti obboleeyyan. Si qofaatu akkana keessa jira si fakkaatti. Namni hundi kana keessa jiru si fakkaatti. Laa wallaahi fatanaan walaa dhabduu malee mana cufa fatanaa jira. Fatanaan walaa dhabduu malee nama cufa bira fatanaa jira. Inumaatu lakka iimaanni kee jabaatu lakka hariiroon tee rabbi hojii toltuun fatanaan teetillee guddachaa deema. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أجارني الله وإياكم من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. وبريين إسلاما هند در دبلبوتيا في سني في الله صدا ربي تناما ربي سبحانه وتعالى بكجر هندتي والرئيس صدا ربي نهاتا يسو ما تدورين خطبة إن تعرى حديثة كفرنا وإن شاء الله تامس حديث سني قفا ولله الله جتوان برادك كتير دانو تامس سني اسمالي حديث إرجما ربي تي عليه الصلاة والسلام الرجالان إلمنا ما نجا في رحمني إرتي أجراته حديث سيا خيستي مال جاء تامس هجان ودامو احفظ الله يحفظك ربي خيتي فدو ربي ستي ساجي رسول عليه الصلاة والسلام دبيري فواسوين يوجو ولتي رتي نبي يوسف ربي نجني ربي سرتي أجراته وان إني ربي تي فديف جتشا وان إني بدير على كم يفجتشا ربي صدركا قدو إساخني بودر ربي سبحانه وتعالى خجل كبر أبليان سا إستك إيساني غندا إسا باسني حتى أكا غبرات تيسا غرغر مغالت تيسا إيساني بودر ربي سبحانه وتعالى موتي مصر غوري عزيز مصر غوري موتي تشي إفتي إيسي مي أنغور راتم فيدا تمسي آخنو مال دريدا جنان قال اجعلني على خزائن الأرض منستير لفانا غوري جيل Ka albuudaatii fi ka waan dachiirraa biqilu kana hundaa na godhii jeen. Maaliif jennaan yeroo san keessatti warri ministeera lafarra ta'ee jiru bifa walqixa ta'een, bifa sirrii ta'een midhaan akka nama wal ge'u, namni akka beelarraa ba'u, wanni nyaatan akka nama hunda bira geessu godhaan turre. Waan hiran tana loogummaan hiraa turan, warra qabeenya qabuu fi warra gurguddaadhaaf akka addaa kennaa turan, miskiinaa fi nama da'iif ammoo akka fedhan godhaa turan. Bakka tana wal qixxeessuu fedheessan fudhate. Boodarra wanniin jechuu fedhe maali? Ka durarra akkasitti isa xiqqeessan boodarra kabajamaa aziiza Misraa san ta'ee jechuudha. Kanaaf Rasuul alayhi salaatu wassalaam maal jedha? Ihfazillaaha yaxfazka. Rabbii kee tiifadhu, Rabbiin si tiisaa jee. Namni Rabbi maaliin tiifata? Namni Rabbi maaliin tiifata? Akkamitti tiifata? Ni laalla hadiisaan xumura dura. Ihfazillaaha yaxfazka. Ihfazillaaha tajiduhu tujaahaka. Rabbii kee tiifadhu, Rabbiin si tiisaa. Rabbii kee tiifadhu if duratti agarta. وفي رواية تجده أمامك. إذا سألت فاسأل الله. هقا خدتشو فيتي رب ما خدتو نمن كدتين نما جلار كان قبتين غرغار سنمرن بربادين. وإذا استعنت فاستعن بالله. غرغار سو هقا برباد اللي ربين غرغار سفدو غرغار ساكم ربين غرغار سفدن نمانو نجينا دابدا وانا كنا تنجران انتادو نلالتناس. وإذا استعنت فاستعن بالله. واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. بيخ يا ماس قلبي كبد يروجفا مالين قلبي كبد مال قلبي كبد دانونجي رسول عليه الصلاة والسلام دام سهقانو دامو رسول ربي اللين دام سهقانو دامو قرهن يبني قلبي تنين لي بني فرجو قبنا مال نو دامو جرا. واعلم بيخي أن الأمة لو اجتمعت ummanni tokko osoo walitti qabamte bahaa hanga dhiyaa, kaabaa hanga kibbaa, addunyaan guutuun osoo walitti qabamte maal irratti? Alaa an yanfacuuka bishay'in. Wayii sii goonaa ja'anii aboo abaluu kanaaf waa goona, abaluun kun godda'ame akkana godhuufii qabna, maarree goonaaf ja'anii waliyyoo sii qabaman. Sadarkaa takka si ol kaasna ja'anii takkaa waliyyoo sii qabaman. Lam yanfacuuka waa takka sii godhuu hin danda'an, waa takka sii godhuu hin danda'anii beeki. Waan Rabbiin dursii katabe yoo taate malee, waan Rabbiin dursii dabarse yoo taate malee waa takka sii godhuu hin danda'anii beeki. Ammallee walaw ijtama'at alaa an yadurruuka bishay'in lam yadurruuka illaa bishay'in qad katabahu Allahu alayk. Yoo wayii si goona jaanii walis sii qabamanis aboo gurbaa kana soquu qabna ganda kanaanii so'inaa kaa maal tatteessanii eegan waliyyoo sii qabaman. Abaluu kana dukkaana isaa kana dhabamsiisuu qabnaa jaanii yoo sii lafaa kaan. Abaluu kana sadarkaarra jiru tanarraa gabbuusuu qabnaa maal abbaa isaa sii godhaa jaanii yoo walis sii qabaman. Eenyu? Addunyaan guutuun. Beeki waa takka si godhuu hin danda'anii waan Rabbiin dur sirra katabe yoo taate malee, waan dur sirra katabe yoo taate malee Rabbiin akka hadiisa biraa keessa jirutti, hadiisa biraa keessatti akka jirutti Rasuul alayhi salaatu wassalaam واعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك. واني ربين در سرك كتبه تك سبيرن دبرتو بيخي، واني ربين در سرتين كتبين تك تسد فتنجرتو بيخي. رهاغوري رهاغوري جرادو واني در كتبه هندي ندفتي، واني درين كتبين تك تارا فتنجرتو. الدنيا سي غراغلتو يوفين دچي في سمي ولي غراغلتو بكا تكا ستي آخاني واتكا واني ستو كانجرو بيخ. واني أما ديمو شفتي وان ربين در دبرسي، وان ربين دبرسي أمو قيبلون utubaalee iimaanaa jaan keessaa isa tokko. Namni yoo san ittiin amanne qadara Rabbiin dur dabarse kana itti amanee yoo fudhanne namni nagayaan jiraachuu hin danda'u. Iimaanni isaalleen irruudha. Waan iimaanni namaa itti guutamu utubaalee iimaanni irra dhaabbatu akkasitti jannata nama naqu san keessaa tokko qadaratti amanu waan dur dabarte kanatti. Rasuul alayhi salaatu wassalaam akkana jedhe. Ammallee maal jedhe? Rufi'ati al-aqlaamu wa juffati as-suhuf. Qalamni waa katabu ol fuudhamee jiraa jee. Amma wanni haareenii katabamu hin jiru. Dur katabee dhume qalamni irraa ol fuudhame jee waraqarraa. Wajuffati suhfu waraqaalleen goggoydee jirtii jee. Waraqaalleen goggoydee maramtee taa'u jirti khalaas. Waanuma dur katabame sanii dalagaarra oola malee ammoo wanni katabamu hin jiru. Rahaa godhiidha dubbiin. Iimaana wajji waliin nama hidhi dubbiin. Waa hedduuf keessaa qaba amma hadiisni kun. Ammoo yeroo gabaabduu wajjin Takkuma takka irraa laalla ma'anaa hadiisaa wajji. Malee hunda laaluu hin dandeenyu. Yoo keessaa waa baasne jenne hadiisa kana keessaa ulamaan waa hedduu baasan. Kanaaf duuba obboleeyyan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkaataa nuti nagayaan itti jiran waan nu barbaachisu, waan haala yeroo hundaa wajji deemu, yeroo amma jirru haa ta'u, ta dabarte haa ta'u, ta ganaa dhuftu haa ta'u, waan yeroo hundaa wajji deemu nuu kaa'e shari'aa Islaamaa keessatti. Rasuul alayhi salaatu wassalaam uutiitu jawaami al-kalim, jecha gabaabaa hiikkaa hedduu walitti qabatuun kennamee jee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf duuba obboleeyyan, ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa kana keessatti waa hedduu adda nuu baase. Waan hadiisa kana keessa jiru yoo itti dalayne, wallaahi wanni nu rakkaata, wanni nu rakku, wanni nu cinqu, wanni rahaa teenya nu dhorku, wanni nagaya nu kutu takka hin jirtu. Hadiisa kana keessa jirti dubbiin hundi. Hadiisa irra deebina. Ihfazillaaha yaxfazka. Dura tana laal. Rabbii kee tiifadhu, Rabbiin si tiisaa jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Rabbi maaliin tiifatan? Rabbi akkamitti tiifatan? Rabbi wanni itti tiifatan isa sodaachuudhaani. Rabbi wanni itti tiifatan ajaja isaa waan inni nu ajaje dalaguudhaani. Salaata 5 salaati jee, salaata 5. Salaata 5 yoo salaatu jiraatte Rabbi tiifachuu jirta. Salaata 5 yoo salaatutti hin jiraanne ammoo Rabbi tiifachuutti hin jirru, banaan nu jiraa jechuudha obboleeyyan Islaamaa. Wanni Rabbi tiifatanii waan Rabbiin irraa nu dhorke irraa dhorkamu, daangaa isaa dabaruu dhabu. Halaal Rabbiin ifa baasee jira. Haraamillee Rabbiin ifa baasee jira. Namni daangaa Rabbii kana eeggate, haraam kanarraa if eege, naamusa isaatiin qulqullaawee jee. Naamusa isaatii fi diin isaatiif illee qulqullaawee jee namni kun. Daangaa Rabbii kana cabse ammoo akka seera mootiin tokko kaa'ee cabseeti. Amma addunyaa kanarratti mootiin hundi seera mataa isaa qaba. Seera biyya takkaa yoo cabsite adaba itti adabamtuu jira. Biyyi hundinuu hoba hoba qabdi. Rabbi illeen subhaanahu wa ta'ala akkasi kaa'ee jira. Rabbi tiifachuun daangaa isaa kana eegu. Rabbi tiifachuun waan inni jaalatu kana dalagu. Rabbi tiifachuun bittaa fi gurgurtaa gurgurtuu keessatti hijiba dhiisu. Kijibuu dhiisu, nama shawwaduu dhiisu, nama baadiyyaa dhufe hawaasa akka hin beekne daguu dhiisu. Karuma itti namni shawwadamu hundaan haa ta'u, Rabbi tiifachuun kana. Hoggaasan Rabbiin si tiisa, maal keessa si tiisa? Rabbiin maal keessa si tiisa hoggoo tiisa tiifatte? Warra kee keessa Rabbiin si tiisa. Qabeenya kee keessa Rabbiin si tiisa. Hattaa ilmaan kee keessa Rabbi si tiisa. Ati nama Rabbi sodaatu taanaan ilmaan keetillee sababaa keetiin tiisa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Tanarraayis takkuma qofa tuqeetiin bira dabra. Takkittiin turuu mata duree dheertuudha sila. Takkittiin tuqee bira dabru maali? Waan Rabbiin itti si tiisu keessaa. Qissaa Nabi Muusaa fi Khadar keessatti osoo isaan deemanii, isaan isaanii dheertuudha. Mana tokko dhaqan, mana akkana jigu jiru. Mana san Khadar Nabi Muusaan ol qabeeti Khadarillee wajji jaaree mana san jabeessanii fi biraa kutan. Yeroo san Khadar akka qabeenya irraa fudhatu Nabi Muusaa gaafatee ture. Gantii isaan keessummeessuu didan durarra. Imaltuu deemna akkana nu keessummeessaa naan gantii dide. Ganduma san keessaa mana san arkee jaareef. Aboo mana isaanuu nu keessummeessuu didan kana bilaashi jaartaa fi himi maallaqa irraa nuu fuudhii jeen. Wayilleetti faxara. Nabi Muusaan ni dide. Boodarra qissaa isaa gizee himuuf maal jee? Manni kun bar ijoollee yatiimaa lamaa fi jeen. Kajoollee yatiima lamaatii jeen. Mana san keessa qabeenya abbaan isaanii isaaniif dhiiseetu keessa jira. Qabeenya kana hanga isaan guddatanii bakka ga'anii itti fayyadamuu baranitti qabeenyi isaanii kun akka hin tuqamneef mana san jaareefi jeen. Manni sayyuu jigeegaa qabeenyi isaanii ni saaxilama. Saniifin jaareefi jeen. Maal jeen dubbii san irratti? Wakaana abuuhumaa saaliha. Abbaa isaaniitiin nama gaarii ture jeen gurbaa kana, jara kana. Abbaan isaanii nama ariifa ture, nama Rabbi sodaatu ture, nama gaarii ture, nama akkanaatii jeen. Maal jedhee duba mufassirtoonni warri Quraanaa maal jedhan? Sababa abbaan isaanii Rabbi sodaateef jecha nabiyyii Rabbii fidee Rabbiin daleessisee fi jara sana. Ilmaan keetillee sii tiisa yoo ati Rabbi sodaatte. Fayyaa teetillee sii tiisa yoo ati Rabbi sodaatte. Dardarummaa teetillee sii tiisa. Laalaamee amma umrii manguddummaa sadarkaa namni ga'utti ilaalaa. Ulamaanii fi namni biraa ka ilmi hin qabne, ka Rabbi hin sodaanne, ka ibaadaa quba hin qabne sadarkuma umrii takkaati irratti garaagarummaa isaan qaban laalaa. Ulamaan hangam takka jajjabduu akka taate, ulamaan hangam takka dargaggeessa humna dargaggeessaa akka qabdu laalaa. Asirratti sii gala. Quwwaa tee Rabbi sii tiisa. Beekumsa keetillee Rabbiin sii tiisa. Kabajaa teetillee Rabbiin sii tiisa. Yoo ati Rabbii keetiiffatte, yoo ati Rabbi sodaatte, yoo haqa Rabbii eeyte, yookaan ammoo qaawni kara karaa nama banama obboleeyyan Islaamaa. Rabbi tiiffadhu, Rabbii si tiisa. Ihfazillaaha tajiduhu tujaahaka. Rabbii kee tiiffadhu, Rabbii kee if duratti agartaa. Arra yoo Rabbi tiifattee if duratti Rabbi agarta. Hadiisni kun ma'anaan isaa jechuun kun hadiisa Rasuulaa kabiraatii wajji walitti dhufa sallallahu alayhi wasallam. تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. ربي خير برتمي هقاب الله خير سجرت ربي خير برتمي ربي سبحانه وتعالى قافات ربكو سنتي سيدك ربي سبيخا. نمني الرسم بين دوكو نما الرجزي طلاقنا التنقياتين نما الرجزي بلو التنقياتين خيساهم بيني خبكاهم قرنينيف غافرك كتير ايتي أكادان النتي سخيسو ميسوفي نما درانو ولي الصاحبة خجزي هند والقوة قبضن خجزي هند طلاقتي سواندن دي ستي أولتو غافاتي ركتي ايتي وقوة تيمتي هنجي إسان سخيسو ميسو والكتا وللتنقيات غافا ركوسن قفا نمتي ايتي الرا غافا بلوتيس نمو ججرتو سنيدو الرا سخيسو ميسا. ربي سبحانه وتعالى ولله المثل الأعلى. دبيتا ناديس فكين يمدوك قفت تخنيدين برادة برا سلامة دوري دكتات. نبي يونس عليه السلام غافا غرا قرطمي خيسا سيني بهارا خيسان بهارا لك انفمي قرطمين إسا لك امسيتي أتش خيسا ربي قل قل ليسا تري ربي مال جيل سبحانه وتعالى فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. سلا إني والرؤس بلوغ سجرون قل كل ليسو ذكري دين يهدم ميسو إبادات دين يقول سلا توبات يجي رب سبحانه وتعالى سلا غرا قرطمي خيسا تانغ غيا قياما هنگا دنيا تدوم تو اچ خيسا امبوجي سلا امو وان إني غافدر ربي قل كل ليسا تريف غاف بلوغ سجرو إبادة ربي برب برتمي صلاة الجبا تريف قرآن الجبا تريف دعوة الجبا تريف تناف ربين إسا باسيچ ورانتر ربي خيتي فدو إفدرتي أغرتا بكسي لا ربكو سنتي ربي سلكوا يو أمان تنجزي بلو تن ربي تيفتي ربي ورئيس تيفتو ربي نواغر دو. إذا سألت فاسأل الله خلتشو يو برباد ربو مخي خردو إلمنا مان كالتين شاعرين إسلاما مالجا لا تسألن بني آدم حاجة وذر الذي وسل الذي أبوابه لا تحجب الله يغضب إن تركت سؤاله وبني آدم حين يسأل يغضب. المنا ما هاجو متكن غافتين يو أركت هو متكن غافتين إن يغافردو ربي هي غافردو وسل الذي أبوابه لا تحجب ربي ولانسا وقدك نمت تشوفمني خسيتارانسا وقدك نمجد ديبني خارن جروزين جنة ربي سنخردو ربي سبحانه وتعالى ندلنا يوتي خداسا إستي يوتي أكنا ما يسرى درومو إفقوتي ربي ندلنا يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. يا إلمان نما هندي سنو ربي تياجمو مسكين يسين شفتي ربي أمونا موندر رادوري ستوكو تناجمو ربي ربي يو خداسا إستي ندلنا سوما فجئ أنو ما فجئ. وبني آدم حين يسأل يغضب إلمنا ما مو هقا خلات يدم ميسيتي دلناجي. حديث براغي ستي مال جاء رسول عليه الصلاة والسلام وانت نوجه والقبط قربان التلفي يا إرقما ربي جين دلقاتك كنايمي جين دلقا هقان دلقي ربي النجالة دلقا يون إسي دلقي نمن اللي النجالة نايمي جين جال لنا ما تسنين فلا ربي تسنين فلا إرقما ربي عليه الصلاة والسلام مالهم إف ازهد في الدنيا يحبك الله دنيا في دنتالبي دنيا في نيرارين دنيا في الركتين ميزاننا ما خيس دنيا قولين دنيا في دنتالبي ربي سجالة تاجين أركبتم بدرانين تبدو نيرارين. وازهد فيما عند الناس يحبك الناس وانا اركنا ما جرو في اللي دنتالبي جين وانا ما دي في دنتالبي يروس النمني سجالة تاجين المنا ما نمخل أن نمني راسي نجالت المنا ما نموان سابتي ناجم نجالت المنا ما وانا اركسا جروف دنتالا بيجي دبين اسكي سجرتي چدبو. اذا سالت فاسال الله هقا خدا برباد رب ما خددو مالجئ ربين وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. ربين كيسن خددلا اسنيفين كيبلاجي وري امو عبادات يرابونو خدان عباداته نويمه بكتنتي ورين عبادات يرابونن خنن كدني خاركن جلن قبني خاكن من الرادرو متا دابي ديمو سيدخلون جهنم داخرين. إبد جهنم تقاتو على تاين سينو جراتني جي ربي سبحانه وتعالى لأنه هندخن يا جمالها هندنو عجم هنگفر واها قباتو هنگفر بكم سها قباتو هنگفر انغو ها قباتو نمني هندي هاجما ربي ان اجراچون دندو اكسي وجي ربي رابونا اكسي وجين ربي تي متا دامني ديمنا دعائي تن اينما خدتو Sheekha qofaa ka kadhatu, takkaa nama ustaada ja'aniin qofaa ka kadhatu, takkaa nama waliyyii rabbii nama rabbi sodaatu ja'aniin qofaa ka kadhatu, kadhaqee namnis du'aa itti himatu ka if hin kadhanne. Laa. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. هقا قبروتنك ينرى سقافة يا إرقماخي يا محمد صلى الله عليه وسلم. قبروتنك ينرى وقو سقافة ربك ينرى فقو جرا اتلا اللبن مو بزيخة مو نطليو جرا اتياساس نورا جيا جاءني هقا سقافة أكن جي إيدي بسي في جنة ربي سبحانه وتعالى إف مبدي بسي ربي خلاص نجارة شوسا فتيس ديسوسا أكن جي إيدي بسي في جنة فإني قريب أن يون جراجي ربي سبحانه وتعالى إف إف دي بسي ديبسات أن اللي رسولة تنكرني رسولة شخايتما فإني قريب أن يون جرا أجيب دعوة الداء إذا دعان خلانا من خلتين كي بلاجي خلانا من خلتين خلانا من خلتيجي نين كي بلا خلا شيخانين كي بلا جنة ربي تكا خلا قبرتش ربي خكنا خكسينين كي بلا جن خلانا من خلتين كي بلاجي أبا في رأتون منسان أمو أولاغان قلنو دعائنا كدفتيك أي بلمت أولاغان قوتو قبل فليستجيبوا لي هانا فأواتني جي إسان مان وانين انجالت دعا دلغني حرام الرها فقاتني رزقي حرام الرها فقاتن نمني حرام نياتو حرام فتو دعا إنسان كي بلمت حديث براج جرسانيس أكان ديران نوم دغيسان ديو هانا أواتني وليؤمنوا بي نبتها أمنني لعلهم يرشدون كذا نفجتش أكن جي رب سبحانه وتعالى هقا خدت رب ما خدته وإذا استعنت فاستعن بالله غرغار سو غبر بدل لي رب ما غرغار صفته يا بور غوزو دكون قبا خوتانا اولا يتيو سنومان قبو مالف جنان وان نمني دندو خيستي غرغارا خيتين وان نمني دندي خيستي ميتي أبو ديو تن رزقين نتكاتي رزقين تلكنا ود تقول يوتين أما دلقا ربي نما خنيتي شركي سينتي حسي غرغارو دندو وان دخيستي الله سبحانه وتعالى وان جباتي اللي خلافسو الله قف سبحانه وتعالى نمني وان جباتي سلافسو دندوسي أمو أبو الركرتي ركرديتي أبو وين دبي مالك أنغر نغر غاريو تيومان كو سيغرغار وان ني غدو دندوكو أبو كلتي ديو تن دلغان ندي ديتي دلغان تركنا ياتو غدي تنر نغر غاريو تيم دلغا ربي سينتي تنغا وني رب ما غرغار صفدو جو hedduu keessan deemu gaa tuni silaamata duree biraati yeroon akka isinitti hin kunneef akkaan isinitti hin dheereessineef gabaabseetiin bira dabara hoggaa gargaarsa barbaaddees rabbuma qofaan gargaarsifadhu beeki ummanni tokko osoo wali sii qabame addunyaan guutuun wayii si goonaa irratti wayii sii goonaa irratti dura wayii sii goonaa irratti osoo wali qabamanii si fayyannaa irratti osoo wali qabamanii aboo kanatti dalagaa takka isaa baasuu qabnaa jedhanii osoo wali qabamanii أبو بيتنا خيستي صدركا قدو كاركتو قدو قبنا جاني أصو ولي قبمني واتكسي قدون دنداني بيخي مال ملي إلا بشيء قد كتبه الله لك والرب درسي ختبه يوتاتي ملي تنو درسي ختبه سن أركتاتي صدركاس تنو ربي سي ختبه سن أركت أبين خنو ربي سي ختبه سن أركتا فيال لي تنو ربي سي ختبه سن أركتا وما إني سي ختبه سن الرديم تجزي شوفا وان هاريا وني جبا باستو بنجرتو يجو تنافو أبلون كن ديرو وانا أقول يتي إسبيرك غاري إفقدو أبلون كن أركينا أجالتو يتي إسبيرتي نما إبادة إفقدو تكسين فيد وني دان عن إفدرر تفتك انجرتو يجو وان ربي ندر سيغة بسان قفان سيغة نمني يوا سيغة اللي تنافو رها قولي يجو نما دياتشو في فنچنكين نما بيرك غاري تو في فنچنكين نما بيرك بيكما تو في فنچنكين نما بيرك فرطة ماركتشو في فنچنكين غاري غاري في فكيسين غاريو تاتي غاري تي نمما إجابة باستي واران هويني لا جواب دوتي موري بقى هوينا مرة راقب دموري قوتي ربي قفرت هويتي دي بس تتي أنتم ماي أما اللي أمني ولي سيك أما من بيتي قوتون الدنيا قوتون أبوه النجوم ماري ما تمام سيسنة تمام سيسو كم ناقن خنا كن قدو كم نا منسا بقاسو كم نا جاني يو ولي سيك أما من واتك كسيكون دنداني مقاصد كيشنه جاني ولي سيك أما منيس واتك كسيكون دنداني أبين يسا خنا إرافونه زيرو ديفيسنا جاني ولي سيك أما من واتك كسيكون دنداني ني أجلس نجاني ولي سيك أما من واتك كسيكون دنداني مالي ملي والربي سبحانه وتعالى درس الدبر سيوتاتي ملي يدر ربي قبينيا هي خنا أكلت دبدا جي كسمت دبدا يا ربي در Waan silaa sirra jiru tana si harkaa kuttee akkana jee suma harkaa kuttisan. Dheessitu dheessuu baattu suma dhufti. Waan sirraa hafuu miti. Tanaafuu sodaanii siif hin cinqiniidha bakka. Sodaanii siif hin cinqiniidha. Shayxaanni guutuu yoo walitti qabame waa takka si godhuu hin danda'u. Namni shayxaanaatii fi jinnii shayxaanaallee yoo walitti sii qabamte waa takka si godhuu hin dandeessu. Addunyaan ammoo wanni oofu jirtu waan akkanaatii beeki. Tanaan addunyaa sodaachisanii akka namni ciisa dhabu godhanii shayxaana harka nama galchuuf yaada qaban. Hin taatu abadan. Waan takka hin sodaatinaa. Wanni namni sodaatu takka hin jirtu jechuudha. Wanni ammoo namni dalaguuf deemu tana harka lafa duubaatiin tanaat deema addunyaa keessa. Namni akkana ta'ee akkana ta'ee shayxaana harka galuu qaba. Akkana ta'ee akkana ta'ee shayxaana harka galuu qaba. Karoora hedduu karoorfamee deema. Karoorri san ammoo tokko waan sirratti ta'uu miti jechuudha. Waan Rabbiin dursi katabe yoo taate malee. Rahaa godhi. Waa takka hin sodaatin. ربي ملي واتك وسداتي. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وأسوتنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دوبلين إسلاما حديث نخن إرجاء أجائب في كيسا قبا. حديث نخن أك شريعات التوايد دودا كيف كيسا قبا تيجرا هندي أكيدا في كيسا قبا تيجرا. نمني رب الراملي أكواتك كان خجيلي، نمني رب الراملي أكواتك كان سوداني، نمني تنخي سخا ربي سبحانه وتعالى. تنمادين كيف ندرر نمني وان برا صداتشون كيف ندرر نمر واهون تكوان برا واهون كيف ندرر. وني هندي أمري ربي تين أكدمتو، وني هندي وربي ندور خير أكدمتو. حديث نقول نبرسيسا وني نقام مالي يرون دهريرو تين رب موجي تلچو، يرون دهريرو تين رب يوجي بريچو، يرون ده أبدي تين رب الرخايچو، يرون ده وان سودان نولي ترو مغم ربي قفتورا خنا. وني حديث نقول نبرسيسو رفعت الأقلام وجفت الصحف. ورقان غوغويدي قلمني اول فودمه ورقان لين غوغويدي وني هاريني الرخته بمتكن جرو چوبلي الاسلام جيرنيا خي حاله كيسه جرو يولالتي ربي درتنا دبر سيجي راغمدي خلاص اكفدي هاتو اكفدي فدو قوري هاتو فدو هاول فاتو فدو جيرنيا حداوا هاتو. ربي سبحانه وتعالى وان اننا دبر سيجي راغمدي يروس والله رحان جراتا. ورد بما قسم الله لك تكن اغنى الناس. والربي سيقو دي جالتو إر دريسنا ما تاتاجي رسول عليه الصلاة والسلام دريسنا ما مالك خزنا خيسا قبو متي وبليا دريسنا ما أنغو قدو الدنيا ديم تقبو متي دريسنا ما بيكا ما نمنم دي جليا إيه إسافوري يومتي وبليا إسلاما وان إسان كيسي جران الله بيخ دريسنا ما إنيو نما والربي إساقو دي سن جالتي فيدو تقو هاتاتو فيدو قدو هاتاتو وان سن إرا قمدي دريسنا ما جتشو سني نمني قلبي بريد دنجراتو نمني أبدي بريد دنجراتو نمني جرين يسا حالة خيسة جرولالي أبدي مرني نمسني دريسنا ما وبليين إسلاما فتنام بكجو فجرتي فتنام منجو فجرتي فتنام نمهم دبر جرتي يرو فتنا أتي خيسة جرتولالتي سيكو فكا جرتو سيفكاتي وبليين سيكوفاتو أكنا غيث جرو سيفكاتي نمني هم دي خنا غيث جرو سيفكاتي. لا والله فتنا ولا نبدو ملي منجو فتنا جر فتنا ولا نبدو ملي نمجو فبير فتنا جر. إنو ماتو لك إيمان نخي جباتو لك هريرون تي رب يجي تلتون فتنان تي تلين قد ديمتي. أشد الناس بلاء الأنبياء نمني فتنان اتجبدو نمون دجالا نبيوت ربي تيجي رسول عليه الصلاة والسلام نمني أكا نبيوتا فتنا من جرو يو فتنا ساني ديبيني لالي تين فتنا نمون جنون والله خاصوني كان فتا تساني ولالي إيغا سيبودا نما إيمان ندر إسان جلت لياتو سنتي الرجباتي فتنا خانتي سرجباتي مالف ربي مؤمن فتنا الدميس مالف ربي مؤمن بيلان دررا مالف ربي مؤمن هركاوات أبون دررا مالف ربي مؤمن أدوي الرخايون دررا مالف ربي مؤمن فتنا أدى تفيدا. الدنيا رت دلي إسان الرافتوف الدنيا رت ربي دلي إسان الراديكا حتى الشوكة ما يصيب المؤمن من هم ولا غم ولا نصب ولا وصب حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بهن الخطايا إلا كفر الله بها الخطايا. ربي مؤمن يادت تنفدو هرار تنفدو چنك تنفدو Hanga xiqqashoonni ah je'ullee ittiin fidu. Hattaa qoreen isa durtulleen yoo inni rabbi irratti hisaabbate hundi dilii irraa buustii jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Mu'mina rabbiin balaa adda addaatti fidee dilii silaa inni guyyaa boruu ibiddaan itti gubatu asirratti irraa xaragee fixaa jee. Arra balaa takkaa si dhufanii obsita. Rabbiin wayii sirraa dhiqee beek dilii sirraa irrate bilaashii miti. Ammoo ati irratti obsuu qabda. Yoo irratti hin obsine ajirii san hin argattu. Ammallee balaa biraa si fida. Dilii sirraa bu'a. Balaa biraa si fida. Dilii sirraa bu'a. Hanga namni osoo diliin isarra hin jirre rabbi qunnamuu rabbiin akkasitti irraa dhiqaa jee mu'mina. Jara kaan rabbiin hin laalu. Jara kaan laalimee makiinaa isaaniitii garagaltu mee laali as kan. Dukkaana isaaniitii kasaaroo as kan. Isaanii tuqamu as kan. Isaanii dhukkubsatu akka keenyaa as kan. Hin tuqaman isaan. Li'annahu jiruu isaanii jiruu tana. Rabbiin maal jee bar subhaanahu wa ta'ala. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. سلا نما خنافة نما على سودان نيس نملي نما خنافة نما نيس نملي جي ور ربي كفر سلا فوق إلى ثاني دي في درجة الرول ديمنو سلا كلا دابا في بيتر هذا لقى أفقونا في جي أكسي خلينا في سلا nama gariitu nama imaanni deefaa saboo harummaa sirriitu ollee karaa jara kanaati jechuu kutaa sanii jecha dhiisne malee je silaa isaan tana hunda goonaafi je. Rabbiin mu'mina waa hedduu irraa qaba. Akka inni rabbumaa wajji walii hidhamuuf, akka inni rabbi irraa hin shaakalamneef, akka inni ammallee duniyaa irratti obsa baree dhiira ta'ee duniyaa irratti diliilleen irraa harcaatee dhumtee qulqulluu rabbi qunnamuuf rabbiin fatanaa itti heddummeessaa jechuudha inshaallah. Kanaaf dubo yeroo ammaa keessatti balaa hedduu jira. Beelaan namni mokkoramuu jira. Hongeen namni mokkoramuu jira. Namni waan adda addaatiin rakkamuu jira. Shayxaanni waswaasa ganda keessa facaasee namni rakkoo hedduu takka keessa jira jechuudha. Rakkooleen san hundi ammoo yoo nuti imaanatti as deebine wallaahi waan lallaaftu. Hundisii waan xixiqqashoo. Hundisii waan darree takka waan bakka kannaniifi miti. Ammoo imaanarraa fagaachuu keenyaatu rakkoo xiqqoo takka guddoo nuuf fakkeessee akka boodarra namni gariin abdii muree gariin imaanni isaa da'iifaa maaltumaa cinqii dila kana keessa na kaayee jee tarkaanfii lubbuu isaarra fudhachuu bira ge'u takka wanni nama godhu imaanni namaa laafu imaanni namaa da'iifu ammoo yoo nuti rabbi tiifanne rabbi illee nu tiisa rakkuma dila san keessaa ol seennee bakka san akka hin geenye rabbi nu godha yoo nuti rabbi tiifanne salaanni keenya guutuudha obboleeyyan laalaa salaanni subii nam meeqaa salaata laalaa salaata kaanoo yeroo irratti nam meeqaa salaata laalaa dargaggeessa humna qabu taanee dargaggeessa humna jabduu qabu taanee salaata irratti zeeroo ta'u jirra obboleeyyan islaamaa. Kanaa duba rabbi tiifachuun nagganni keenya maal fakkaata? Gashii keessa guutee jira. Nama shawwaduu keessa guutee jira laala obboleeyyan. Arra namni aangoo takka harkate maali wanni inni yaadu? Rabbiin rahmata godheef malee maali wanni inni yaadu? Dhukkee nama kaasu akka fedhe nama godhuu waa hedduu jira. Kanaa duba rabbi tiifachuun obboleeyyan itti gaafatama tokko har'a namni harkate waan biraa yaada. Itti gaafatama san bahuu dhiisee waan biraa yaada. Itti gaafatama sanii muudii qabachuu takka itti gaafatama san akka nama maaragii takka harkatee ilaalu waan saniin uummata ni tajaajilla waan saniin uummataaf ni dalaynaa laala itti gaafatama fedhe haa ta'u. Arra rabbiin nama tokko yoo as dura kaaye itti gaafatama guddaa nama sanirra kaaye malee maaragii namni san itti boonu miti obboleeyyan. Rabbi tiifachuun tana obboleeyyan. Arra namni tokko nama kaaniif quudha ni qaba. Obboleessi tokko obboleessi kaayyoo waa harkate arra hirriiba nagayaa ni rafa. Laala obboleeyyan rabbi tiifachuun duba tana obboleeyyan islaamaa. Yoo meeqa walii gammanu yoo meeqa bakka walii kenninu yoo meeqa itti gaafatamni guddaan akka nurra jiru beeknu amaanaan guddoon akka nurra jirtu ka beeknu yoo obboleeyyan islaamaa tana hunda isiniif hin dhiisa deebisaa isii hadiisa kana haa qabannu maali wanni hadiisni kun qabu mata mataa irraa tuqeetiin khutbaa xiyyaa sirra gabaabsa. Tokkoffaa irratti rabbi tiifadhu rabbiin si tiisaa atis gama hundaan si tiisa rabbi qabeenya kee keessaan si tiisa ilmaan keessaan si tiisa haadha manaa keessaan si tiisa obboleettii tee keessaan si tiisa yoo ati rabbi tiifatte. Rabbii kee tiifadhu fuulduratti agartaa rabbii kee arra rabbi yeroo nagayaa kana yoo tiifatte gaafa ati rakkoo seentu rabbii sin dhiisu bakka sanitti isaa si dhaqqabee agarta rabbi subhaanahu wa ta'ala. Hoggaa kadhachuu feete rabbuma kee qofa kadhadhu gargaarsa hoggaa barbaaddellee Rabbuma qofaan gargaarsifadhu. Ammaas wanni beekuu qabdu addunyaan guutuun wayii sii goona si fayyadna jaanii yoo wali sii qabaman si fayyaduu hin danda'u. Waan Rabbiin dur sii katabe yoo taate malee rahaa godhi, namarraa waan eeggatin, namatti if rarraasin. Yoo addunyaan guutuun wali sii qabamte wayii si goonaa si miinaa dhabama si goona jaanii yoo wali sii qabaman waa takka si godhuu hin danda'anii. Waan Rabbiin dur si katabe yoo taate malee, waan Rabbiin dur si tuyxii yee sii katabe san yoo taate suma tuyxi. Waa takka asirraan dhaggeeffatin, hin sodaatin, rahaa godhi. Qalamni ol fuudhame waraqaan goggoytee jee. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra gama isaa deebi'u Rabbi nu haa godhu. Rabbiin iimaana keenya iimaana jabaa Rabbi nu haa godhu. Rakkoo keessa jirru hunda keessaa Rabbi nu haa baasu. Rabbiin ni danda'a, hamtuu nu katabellee Rabbi nurraa haa jijjiiru. Rabbiin ni danda'a, balaa hunda jalaa Rabbi najaa nu haa baasu. عباد الله، ألا صلوا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه أمرا بقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الملة والدين يا من بيده أمر الدنيا والدين. اللهم أحصي اليهود عددا وقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم واجعلهم وأموالهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا رب.